kanatti aansee dhuga baatii karaatii fi araaraa ilmaan namootaatiif ta'ee ilaalla. Ani maqaan koo Mokonnin Buloon jedhama. Kanan jiraadhu magaalaa Finfinnee gaafa guyyaa 2/8 bara 2012 bakka hojiitti sibiila yookaan ferroon baay'inni isaa akka kiiloo 500 ol ta'u miilla koo irratti kufee hospitaala Kooriyaatti na geessanii mana yaalaa sanatti jeessoo itti hidhanii kiraanchii naaf kennan. Haaluma kanaan baay'ee otoo rakkachaa jiru kadhata guyyaa 40 isinii waliin kadhadhee raajiin masarata akkas jechuudhaan kadhatan. Gaaddidduu du'aa jala kan jirtan, siree rakkinaarra ciiftanii kan jirtan, fira kan dhabdan, natti dhi'ee kan jettan, natti dukkanaa'e kan jettan, amma ajaje lafa sagaleen kun itti dhaga'amu humna dhiiga olichaan sireerra jirtu barata rakkinaa dachaasi kaa'ee ajajeeraati. Ajajeera humna maqaa Yesuus keessaa ba'een iddoo sagaleen kun itti dhaga'amu waan sitti ulfaatee sirra ta'e darbadhuu kaa'ee ajajeera. Bilisa ba'ee ajajeera. Ardii kamirraa lafa sagaleen kun itti dhaga'amu siree keessanirraa kaa'u taalaa humna dhiiga Yesuusiin jedhanii kadhatan. Anis bakkuma na cabe sanarra harka kaa'een kadhachaa ture. Dhugaa Waaqayyooti madaa godaannisa hin qabne Waaqayyo na fayyisee amma lafa barbaade utuun homaan qabatiin ooleen galaa jira. Waaqayyoon na galateeffadha. Gooftichi kiraanchii darbachiisee lafanni jirutti utaalchisee amma hojii isaatti deebi'ee hojjechaa jira. Ilma Waaqayyoof galanna ta'u. Duraan dursee nagaan Waaqayyo isiniif haa ta'u. Maqaan koo Baqqalaa Dinqisiisaan jedhama. Magaalaa Naqamtee ganda Duwwaa 7dha. Anis kanan dhugaa ba'u olmaa Waaqayyo naaf oole keessaa tokkoffaa dhukkuba aasimii kanan waggaa 2 kanan ittiin rakkachaa ture. Sagantaa dargaggootaa irratti naaf kadhatamee amma guutummaa guututti fayyeera. Lammaffaa dhukkuba iitoo naannoo mudhii kootitti na ba'ee torban tokkoof na rakkisaa ture. Zayitii araaraa dibadhee amma guutummaa guututti fayyeera. Kanaaf Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedha. Nama biraa duraan dursee nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u jecha Baachuu Gammadaan jedhama. Biyya godina Wallaggaa ba'aa aanaa Gudayyaa Biilaarraa. Dhugaa kanan ba'u karaa TV araaraa yeroo raajiin masarat TV qabaa kadhadhaa jedhananis waliin kadhadhee dhukkuba gurra koo keessaa na ursu akkasumas na nyaaturraan fayyee akkasumas dhukkuba kaleerraa fayyeera. Galanni mootii Israa'eliif haa ta'u naa galateeffadhaa. Maqaan koo Kumaa Asaffaan jedhama. Magaalaa Shaambuun jiraadha. Waan Waaqayyo naa godhe keessaa muraasa isaan dubbadha. Yeroo namni Waaqayyo raajiin masaratti isinis lafa jirtanii bishaan buufadhaa jedhan anis nan buufadhee battaluma sana raajiin dhibee guddaan hin jiru. Waaqa guddaa malee anis amantiin bishaanicha buufadhee qabadhee yeroon dhugu na balaqqamsiisee na keessaas ba'ee anis dhibee aasmii bara baay'ee na rakkiserraan bilisa ba'ee Waaqayyoon naa galateeffadha. Maqaan koo Baay'isaa Humneessaan jedhama. Dhuga baatiin qabaa. Dhuga ba'umsi koo akka armaan gadiitti ibsama. Guyyaa gaafa 12 ji'a 2 bara 2012 dhufeen ture. Toora kadhataa irratti naaf kadhatamee ture. Gosti dhukkuba koo diiskii mansharaatatii ture. Erga naaf kadhatame anis nan galee achi galee guyyaa gaafa 22 ji'a 2 bara 2012 bilisa ba'een ani fayyeera. Waaqayyoon naa galateeffadha. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Nama Waaqayyoo raajii masaratti ani maqaan koo Saaraa Gabayyoon jedhama. Kanan jiraadhu magaalaa Bishooftuu. Mucaa godhadheen dhibee gogaanis dhibee garaatiinis qabameen mana yaalaa iddoo adda addaa deemee qoricha gosa adda addaa tuman fayyadamu homaa tokko furmaata argachuu hin dandeenye. Kadhata guyyaa 40ffaa kadhachaa turtan keessatti manuma koo taa'ee isin waliin kadhadhee yeroo sanaa kaasee hanga guyyaa irraatti kun hojii tokkoffaadha. Ani fayyaa kooti. Kanaaf gochaa Waaqayyo naa godheef naa galateeffadhaa jetti. Nagaan Waaqayyo isiniif haa ta'u. Ani obbo Irkoo Jimmaan jedhama. Godina Shawaa dhiyaa aanaa Meettaa Roobii.
amantiin koo ortodoksiidha. Garuu TV araaraa utuun ilaaluu baay'een jaalladha. Dhukkuba aasimii dhukkubsachaan ture. Guyyaa tokko isin karaa TV araaraa dhukkuba aasimii irraa fayyaa yeroo jettan ameen jedheen fudhadhe nan fayyee amma immoo waan ani itti gammadeef lakkoofsa akkaawuntii keessanittis qarshii galcheera jedha. Gooftaa Yesuus baga si fayyise. Si fayyise biraan hafe waldaa naannoo keetti dhaqi qabamee duuka buutuu gooftaa ta'i. Yesuus Kiristoos fayyisaa foon duwwaatu hin taane fayyisaa jireenyaa waan ta'eef. Nagaan gooftaa isiniif haa ta'u guddinaa caalaan jedhama. Arraba koo jalaa na dhukkubaa ture. Guyyaa gaafa 30 ji'a 9 bara 2012 TV araaraatuun ilaalaa jiru utuman taa'u qodaa bishaan dibataa bishaanitti naqee nyaachuuf dhuguus akkasumas gorora liqimsuu hin danda'u. Xannacha morma koo jalas baay'ee dhiita'ee ture. Bishaan qodaa dibataa fuudheen humna dhiiga walichaatiin na keessa hin teessu jedheen afaan koof morma koo jalatti biifeen ciisee daqiiqaa 5 keessatti wanta argitan kun na keessaa ba'ee Waaqayyoon na galateeffadhaa jedha. Waan guddaa amma biyyii ga'utu keessa afaaniin ba'e jechuudha. Kan inni footoo kana irratti ergetti afaaniin keessaa ba'e xannachi morma isaa jala jiru jechuudha. Bishaan dibataa afaanitti naqee billaa namaa malee opereeshinii malee keessaa darbatee baase. Maqaan koo Zannabechi Nadhaasaan jedhama. Godina Shawaa Kibba Lixaa Aanaa Wancii ganda Leemmanirraa. Waaqayyo karaa TV araaraatiin waan baay'ee naaf godhe. Sangaan koo dhukkubsatee du'arra ga'ee bishaan raajiin masarata irratti kadhatan itti facaaseen battaluma sanatti naa fayye. Gara biraan abjuun naaf kadhattanii dhagna kootti kan yaa'ee ture narraa bade. Kanaaf Waaqayyoon naa galateeffadhaa. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u jecha ani Damee Toleeraan jedhama. Kanan jiraadhu Finfinneedha. Kanan dhugaa ba'u adoolessa guyyaa 21 ji'a 11ffaa bara 2009 osoon gara hojiitti deemuu makiinaan nu fudhatee allayyaa kiiloomeetirii 1 ol keessa seentee namni 13 battalumatti dhumanii amma caccabnee hafne. Warreen hafnes hospitaalaaf tof barre. Kana booddee gara waldaa araaraa nageessaa jedhee baay'ee waan an miidhameef Finfinnee hanga Naqamteetti makiinaa keessa taa'uu waan hin dandeenyeef ji'a 2 booda jechuun fulbaana keessa gara waldaa araaraa geessinee harki koo hidhamaa cabee addaan bahee waan ta'eef sibiila keessa jira. Tokkoffaadha inni kuni. Lammaffaa buqqa'eera waan ta'eef yemmuun lafa ejjedhu na waraana. Kana qofa miti lafeen koo cinaachaa hedduun caccabeera. Fulbaana keessa jechuun bara 2010 namni Waaqayyoo raajiin masarata harka koo rukutanii naaf kadhatanii ati hin duutu naan jedhanii naaf kadhatan. Mana galee hanga ammaatti harki koo fayyaadha. Gooftaa Yesuus harka isaa miilla isaa hojii ala ta'e hojiitti deebise jechuudha. Ulfinni guddaaniif galanni Waaqayyoof haa ta'u. Duraan dursee nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u jecha ani maqaan koo Aaddee Tirfee Baay'isaa kanan jedhamu jiraattu godina Orroo Wallaggaa Aanaa Orroo Bulluqaadha. Waan an dhugaa ba'uu barbaadu kadhata galgalaa guyyaa 40 booda raajiin masarat burcuqqootti qabadhaa jedhanii anis qabadhee ergaa isaan itti kadhatanii dhugaa jennaan anis nan dhugee nyaatan nyaadhee na keessaa ba'ee na hoqqisiisee dura dhukkuba coggaarraaf dhibee dhiibbaa dhiigaan dhukkubsadhaa. Ergasii nan fayyee Waaqayyo isaa raajii masaratiin nuuf kennee naa galateeffadhaan bilisa ba'eeraa jetti. Ani maqaan koo Dastaa Caalaan jedhama. Kanan jiraadhu godina Shawaan Lixaa Aanaa Calliya magaalaa Geedoo yoo ta'u kan Waaqayyo naaf godhe karaa TV araaraa raajiin masarat faana bishaan irratti kadhadhee Waaqayyo dhibee saayinesii waggaa hedduu na rakkiserraa na fayyisee Waaqayyoon guddaa naa galateeffadhaa jetti. Ani maqaan koo Taammenee Fiqaaduun jedhama. Magaalaa Naqamteen jiraadha. Utuu haadha warraa koo waliin wal bannee diigamuudhaaf jirru akka tasaa miidiyaa TV araaraa banadhee utuun dhaggeeffadhu humni addaa lamman keenyarra buunaan boocha guddaa boonyee sana booddee dhiifama addaa erga waliif goone booddee jireenya addaa aaraa kan ta'e kan gammachuu qabu keessa jirraa. Waaqayyoon nu galateeffadhaa. Ameen ameen. Wal lolanii gargar ba'uuf jiru. Jaarsi dhaqee isaanii araarsine tuutii fi araaraa laalanii afurri Waaqayyootti bu'ee boo'icha addaa bu'anii qalbii diddiirratanii kaanii dhiifama walii godhanii jireenya haaraa jireenya addaa jireenya gammachuu keessa jirra. Sila wal diiguuf jennaa jedhan leenci Yihuudaa karaa TV araaraa dhaqee jaarsa araaraa ta'e isaan araarse. Maqaan isaa Waaqaaf lafarratti haa ulfaatu.
Maqaan koo Shawaayyee Tarreessaa magaalaa Bishooftuurraa. Dhuga baatiin koo garaacha koo baay'ee na dhukkuba ture. Guyyaa gaafa 3/10/2012 gaafa raajiin Masarat bakka isin dhukkuba irra keessan kaadhaa jedhan anis garaa koo irra harka koo kaadhee waliin kadhadhee bishaan buufadhee wajjin dhugee yeruma sana na keessaa garaa koo keessaa kana dhukkubee hin beeku fayyaa koodha isa kana naa godhe Waaqayyoon naa galateeffadha. Maqaan koo Damee Waaqoyyaan jedhama kanan jiraadhu magaalaa Buraayyuuti. Dhuga ba'umsi koo hedduudha isa keessaa garuu waan yeroo dhiyootti naaf ta'een dhugaa ba'a. Waggaa 15 oliif dhukkuba garaachaan dhukkubsachaan ture. Waggaa hanga kanaa qorichaan jiraachaan ture. Yeroo kadhata guyyaa 40 kadhataa turan sana raajiin Masarat bishaan irratti isiniif kadhadha jedhanii bishaan TV jala kaa'in kadhadhee ture. Yeroo sana raajiin kadhatan bishaanicha dhugee jennaan amantiidhaan nan dhugee achumaan fayyee Waaqayyo isa bilisa na baasee dhibee kanarraa naa galateeffadha. Ani maqaan koo Lalisee Guddataa kanan jedhamu jiraattu magaalaa Naqamtee ganda Duwwaa Lamaati. Guyyaa roobii gaafa kadhannaa karaa foddaa TV kadhatamu bishaan burcuqqootti naqadhee ol qabee irratti kadhattanii booddee si'a 3 dhiiga Yesuus jedhaa dhugaa jettananis jedheen dhugee achii booda nama laqqamsiise alaarjikii saayinesii funyaan yeroo dheeraaf na rakkiseerraa bilisa ba'eera Waaqayyoon naa galateeffadha. Ani maqaan koo Urgeessaa Tasfaayeen jedhama. Godina Shawaa Lixaa aanaa Meettaa Roobiirraa. Dhuga ba'umsi koo tokkoffaa dhukkuba garaachaan qabamee marrummaan kiyya guduunfamuu isaa manni yaalaa natti himnaan mana yaalaatti yaalamee dhumarratti gara waldaa araaraa dhufeen namni Waaqayyoo raajiin Masarat bara 2010 naaf kadhatanii bilisa naan jedhanii ergasii Waaqayyo haa ulfaatu bilisan ba'ee Waaqayyoon naa galateeffadha. Inni lammaffaan saayinesiin na qabee ture garuu nan dhabee olmaan Waaqayyo naaf oole himee fixuu hin danda'u yeroo waldaa araaraa banamuun dhufee dhugaa ba'a ammasitti naa galateeffadha. Ani maqaan koo Garramuu Tarfaan jedhama kanani dhaladhe Wallaggaa Lixaa kanan jiraadhu godina addaa naannawaa Finfinneedha. Dhuga ba'umsi koo torban darbe yeroo raajiin Masarat bishaan mana keessanii buufadhaa jedhanii anis bishaan burcuqqootti buufadhee duukaa kadhadhee yeroo sanatti mucaan obboleettii kootii baay'ee dhukkubsattee nuti yaaddoo guddaa keessa jirra jedhanii bilbilanii natti himan. Isaan kan jiraatan Wallagga Lixaa anis yeruma sanaa astaayeen bishaan kanaa maqaa mucaa sanaa dha'ee ilaa kuni siidha jedheen bishaanicha barcumattis naqeen gadis ba'een gibbiin itti galu keessaa naanna'ee ilaa kun gibbii keenyaa isa biyyaati lafti kun lafa keenya isa biyyaati jedheen itti facaase yeruma sana sa'aatii tokko booddee bilbilee gaafannaan waan irraa ka'e wallaallee amma utaaltee taphataa jirtiin kolfitii dhimma iyyuu hin qabdu naan jedhanii gooftaa isa kana naa godhe naa galateeffadha. Maqaan koo Firaa'ol Taakkalaan jedhama magaalaa Naqamtee yeroo kadhannaa guyyaa 40 raajiin kadhachaa turan waliin kadhachaan ture. Yeroo sana keessa dhukkubbii guddaa hamaa na qabee ture. Garuu gaafa guyyaa dhuma 40ffaa yeroo raajiin Masarat bilisa ba'a maqaa Yesuusiin jedhanan bilisa ba'ee naa galateeffadhaa jedha. Aadde Ayyaantuu Guddinaa biyya Naqamteerraa karaa TV Araaraa waan naaf ta'een mana koo taa'etuun TV Araaraa ilaalu yeroo raajiin Masarat bishaan gaara Araaraatti kadhatanii mana koo taa'ee bishaan buufadhee wajjin kadhadhee dhugee dhukkuba onnee waggaa 4 irraan Waaqayyo na fayyisee deemee ilaalamees bilisa naan jedhanii kanaaf Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhu. Asuma magaalaa kana onnee waggaa 4dha deemanis ilaalamaniiru bishaan mana isaanii taa'anii dhuganii ilmi Waaqayyo onnee haaraa kenneef maqaan isaa Waaqaaf lafarratti ulfaatu. Obbo Iddoosaa Kabbadaa biyya Qellem Wallaggaarraa yeroo raajiin Masarat bishaan gaara Araaraatti kadhatanii mana keenya teenyee karaa TV Araaraa bishaan buufadhe mucaa koo cabee dhidhiibuun ji'a 6 dhidhiibdee fayyuu dadhabee bishaan itti naqee jennaan waan akka cabbii diidallaa'ee yeruma sanaa kaasee harki mucaa koo cabee naa fayyee kanaaf Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru. Obbo Damis Geetaachoo biyya Arsiirraa Waaqayyo karaa bishaan gaara Araaraa wanta inni naaf godheen mana koo taa'ee utuun TV Araaraa ilaalaa jiru yeroo raajiin Masarat bishaan gaara Araaraatti kadhatan anis bishaan buufadhee wajjin kadhadhee dhugee yeruma sana kentaarotii waggaa 4f na dhukkubee na lakkisee narraa badee kanaaf Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhu. Siistuu Askaalee Baqqalaa biyya Gujiirraa karaa TV Araaraa mana keenya teenyeetu ilaallu namni Waaqayyoo raajiin Masarat yeroo isaan bishaan irratti kadhatanii dhibee garaa garaatti bilisa ba'a jedhanii
ijoollee koo lamman isa dhiiraa irraa iyyee lafatti kuffisee keessaa ba'e, ishee durbaa immoo ilkaan wal ciniinsisee of wallaalchisee hin duute seenee itti boonyee bishaan irratti kadhatame sana itti nagne fayyitee kaate. Akka kanatti ijoolleen koo lamman naa fayyanii, kanaaf Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhani. Maqaan isaa Waaqaaf lafarratti ulfaatu. Aadde Tigistii Boobaa biyya Sandaafaarraa kadhata guyyaa 40 kadhatamaa ture karaa TV Araaraa. Yeroo namni Waaqayyoo raajiin Masarat iddoo isin dhukkuburra harka keessan ka'aa na waliin kadhadhaa jedhan, anis iddoo na dhukkuburra harka koo kaa'ee kadhadhee kintaarotii waggaa tokkoof walakkaa na dhukkuben of keessaa dhabe. Kanaaf Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru. Obbo Alamnaa Nagaasaa biyya Buraayyuurraa bara 2009 fooqii irraa kufee caccabee nama 4 baatamee gara waldaa Araaraa dhufee namni Waaqayyoo raajiin Masarat naa kadhatanii adeemsa ji'a 2 fayyee amma hojiirran jira. Kanaaf Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru. Obbo Yaadataa Fiqaaduu biyya Wallaggaa Lixaa baruma kana keessa mucaan koo mukarraa kufee harkisaa lamman miilli isaa tokko cabee mana yaalaa Aariyaarraa gara Finfinneetti riifernaa godhanii isa dhiiseen gara waldaa Araaraa fidee namni Waaqayyoo raajiin Masarat kadhatanii bilisa jedhan. Yeruma sanaa kaasee harki miilli mucaa koo naa fayyee. Kanaaf Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru. Aadde Biraanee Galataa biyya Limmuu Gannatirraa bara darbe keessa gara waldaa Araaraa dhufee yeroo raajiin Masarat warri Aasimiif saayinesii qabda yeroo jedhanii kadhatan, anis amantiin abbaa manaa koo bakka bu'een amantiidhaan kadhadhee fi inni immoo mana taa'ee fayyee. Kanaaf Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru. Aadde Dastaa Gosaayee biyya Shawaa Lixaa Aanaa Boostaarraa kadhata guyyaa 40 kadhatamaa ture karaa TV Araaraa wajjin kadhadhee yeroo namni Waaqayyoo raajiin Masarat kadhatan anis mana koo taa'ee wajjin kadhadhee kintaarotii waggaa 4 na rakkisee irraan fayye. Dabalataanis kormammuu harka koof qaama koo hundarratti yaa'ee bishaan gaara Araaraatii yeroo isaan kadhatan anis kadhadheetti dibee narraa badeera. Kanaaf naa galateeffadhaa. Aadde Boontuu Daani'el biyya Baakkoo Tibbeerraa dinqii Waaqayyoo naa godhe. Umurii waggaa 11 taa'ee dhukkuba rajiijii dhukkubsadhee gara mana yaalaa Finfinnee deeme yaalamnaan rajiijiin kee keessaa ba'uu qaba jedhanii opereeshinii godhanii na keessaa baasanii qoricha isaa bitachuuf immoo qarshii 50,000 barbaachisaa. Inni iyyuu biyya alaa malee hin jiru naan jedhanii haati koo gara waldaa Araaraa na fiddee namni Waaqayyoo naaf kadhatanii bilisa naan jedhanii deebi'ee mana yaalaatti yeroon ilaalamu rajiijiin sila opereeshiniidhaan na keessaa baasanis biqilee noormaalii fayyaa ta'e. Oh haleluuyaa! Wow! God is good. Kun fayyinatu hin taane huumuudha. Rajiijii isaan keessaa baasan opereeshiniidhaan baasanii qorichi isaa immoo ganaa alaa dhufa. Inni iyyuu birrii 50,000 barbaada jedhan rajiijiin haaraan biqilee gaafa dhattee ilaalamtu noormaaliidha jedhanii ilmi Waaqayyoo rajiijii haaraa biqilche isa keessaa baasan. Qoricha birrii 50,000 miti, birrii 5nis qoricha hin binne. Gaara Waaqayyoo duwwaa dhufte malee. Maqaan isaa Waaqaaf lafarratti ulfaatu. Ani maqaan koo Tsiyoon Alamuun jedhama. Godina addaa Buraayyuurraa. Sagantaa keessan baay'een hirmaadha. Raajiin bishaan irratti dhiigaaf abiddatti jijjiireera jedhanii kadhachaa turan. Anis amantiin ameen jedhee dhugee wanta morma koo hudhee na rakkisaa ture irraan bilisa ba'e naa galateeffadhaa itti. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ani maqaan koo Lalisee Mardaasaan jedhama. Kanan jiraadhu Buraayyuudha. Wanta karaa TV Araaraa naaf ta'een ani garaattan baadhaa gaafa guyyaa tokko ji'a 9 bara 2012 qaxaroo mana yaalaan qabaan deeme. Ati dhiigi kee baay'ee ol ka'ee waan jiruuf boodarra rakkoo waan qabuuf gaafa furii kottuu riiferiisiif godhanaan jedhan. Achumaan ilkaan mataanis na dhukkuba ture. Ji'uma kana gaafa lamaa raajiin bishaan irratti kadhataa utuu jiranii anis amantiidhaan duuka kadhadhee yeroo isaan dhugan anis dhibee koo waameen na keessaa badeera jedheen dhuge. Deebii guyyaa gaafa furii yeroo naqu lakki dhiigi kee sirriidha. Gaafa qaxaroo kee kottuu naan jedhanii ilkaanis mataanis yeruma sana na keessaa badee Waaqayyoon naa galateeffadhaa jetti. Maqaan isaa ulfaatu Waaqaaf lafarratti. Ani maqaan koo Geetaachoo Taffasaan jedhama. Godina Jimmaa Aanaa Sigimoorraa. Jalqaba irratti galanni Yesuusiif haa ta'u jechaa guyyaa gaafa 30 ji'a 9 2012 tajaajila isin tamsaasa kallattii tajaajilaa turtan irratti ibsaan illee jiruu ture.
garuu feesbuukiitiin galee laayifii tajaajilamaan ture. Sana booda yeroo raajiin Masarat bishaan mana keessanii buufadhaa jedhu buufadhee waliin kadhadhee yeruma isaan dhugan waliin dhugeen alaarjikii yeroo dheeraa na rakkisee ture irraa Waaqayyo bilisa na baase. Amma ani fayyaa koodhaa galanni Waaqayyoof haa ta'u Waaqayyoon guddisaa naa galateeffadhaa jedha. Maqaan koo Daani'el Taaffasaa godina Harargee Baarraa. Dhuga baatiin koo ergan TV Araaraa hordofuu eegalee waan Waaqayyo naa godhe hedduu keessaa muraasa akka armaan gadiittan kaa'a. Tokkoffaa obboleettiin koo takkaa onneen dhukkubaa ture karaa feesbuukiin gaafadheen ture. Maqaa keessanii mata duree keessan ergaa jettanii anis gammadee isiniifan ergee yeruma sanaa amantiidhaan guutameen obboleettiin kiyyaa ni fayyite jedheen ameen jedhee obboleettiin koo sachumaan hin fayyite hospitaala Hararitti si'a 2 ilaalchisee bilisa taateettidhaan jedhanii naa galateeffadhaa. Lammaffaa obboleettima kanaa qaamni ishee guutummaatti dhukkubee yeroo kaan bishaaniif zayitii sakaraatii fi foddaatiin irratti kadhatame mana kaadhee isin faana fuudhee mataa gubbaa qaamaatti naqee yeruma sanaa iyyisiisee boosisee keessaa ba'e. Waaqayyoon naa galateeffadhaa. Sadaffaan daa'ima koo osuma teenyuu dhukkubee dadhabsiisee yeroo kana bishaan karaa foddaatii fi dhiigaaf abiddatti jijjiirratanii kadhatan fuudhee obaasee kanas qaamatti naqee Waaqa Masarat jechuudhaan battaluma sanaa ittan naqee battaluma sana daa'imni koo lafaa utaaltee mana keessa burraaqxee Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedha. Barsiisaa Magarsaa Wayyeessaan jedhamaa kanan hojjedhu godina Buunnoo Beddelleeti. Dinqii Waaqayyo naaf godhe ani dhugaa ba'uun barbaada. Sadaasa 2011 dugdi na dhukkubee sochii na dhowwee yoon taa'e hin ka'u yoon ka'e immoo hin taa'uu hin danda'u yoon ciisee hin boqodhu natti cimnaan gara mana yaalaa deemnaan of ilaalchisee narviidhanaan jedhanii anis irra deebi'ee mirkaneeffachuuf gara hospitaala magaalaa Naqamtee dhufnaa of ilaalchisee isaan immoo itti dabaluun diiskii manshaaraatatii waan qabduuf gara Xuqur Ambassaatti riiferisii barreessina naan jedhanii dideen gara waldaa Araaraa dhufee raajiin naaf kadhatanii dhukkuban ittiin ji'a 2 rakkachaa ture irraa Waaqayyo bilisa na baasee naa galateeffadhaa jedha. Ani maqaan koo Taammenee Yoonaasan jedhama Qellem Wallaggaa magaalaa Dambidoollooti. Kanan dhugaa ba'u waa'ee haadha warraa kooti erga gaa'ila dhaabbanne booddee haadha warraa kootti dhiigni baay'achuu irraa kan ka'e mucaan osoo hin godhatin waggaa tokkoof turre mana yaalaa gaafa deemnu manni yaalaa gadameessa kee irratti waatu biqilee jira waan ta'eef riiferii fudhadhuutii mana yaalaa Naqamtee deemii kana malee dhala godhachuu hin dandeessu jennaan zayitii dibataa waldaa Araaraatti fudhatte obaasee qaama isheetti dibnaan turtii ji'a tokko booddee dhiigni ishee tooratti deebi'ee mucaanis garaatti hafee amma kunoo mucaa bareedduu durbaa maqaan ishee Siimoonet jedhamtu Waaqayyo nuuf kenne kanaaf Waaqayyoon nu galateeffadhaa jedha. Maqaan koo Ayyaantuu Abdannaan jedhama. Teessoon koo Naqamtee dhuga baatiin koo bara 2012 keessa yeroo da'umsaa koo yeroo dhiyootti waan yaadda'ee tureef bishaan dibataa gara Araaraatti dibadhee Waaqayyoon kadhadhee haaluma kanaan ciniinsuun osoo narra hin turin haala salphaan da'e. Lammaffaa ergan da'e torban booddee karaan bobba'u akka dhiitoo wayii gadi ba'ee bishaan dibataa irratti kadhadheen ittiin dibadhee akkuma sanaani narraa badee kanaaf Waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhu. Ammi dhugaa ba'u kun hundumtinuu bishaan gaara Araaraatiin karaa foddaa Araaraatiin bilisa baase Gooftaan. Bor immoo kan keessani lafa jirtanii bor kan kooti jedhaa humna dhiiga olichaatiin. Dhibeen guddaan hin jiru. Gooftaa guddaa duwwaatu jira. Ammas yeroo dhumaanan jedha. Finyoo du'aatiin hidhamtanii kan jirtan. Diiskiidhaan hidhamtanii kan jirtan. Narviidhaan hidhamtanii kan jirtan. Kan maqaa qabu hin qabne aangoo dhukkubaa kamirraa ajajeera bilisa baa humna dhiiga olichaatiin. Bilisa baa ajajeera ammaa kaasee. Bilisa baa dhiiga Yesuus Kiristoosiin ajajeera. Afura gaddaa, afura naasuu, afura dhukkubaa, afura abdii kutannaa gadhiisaa baa maqaa Yesuus Kiristoosiin ajajeera. Baa gadhiisaati. Baa gadhiisaati. Baa gadhiisaati. Baa gadhiisaati. Gadameessi keessan cufamee dhala kan hin qabne amantiidhaan ajajeera. Lafa jirtanitti gadameessa keessanitti dhala ajajeera. Dhala ajajeera. Dhala ajajeera. Dhala dhiiraa ajajeera. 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 Dhiiga dhangala'u. Kintaaroti.
infekshinii kalee dhibee mul'ataa dhibee dhokataa bilisa baa ajajeera ammaa kaasee maqaa Yesuusiin bilisa baa ajajeera ammaa kaasee dubbii Waaqayyoo keessaa iddoo tokkoon dubbisa raajicha Hisqeel 47 lakkoofsa 9 lafa bishaanichi ga'e hundumaa uumamni lubbuu qabaatee totocho'u hunduu in jiraata. Bishaan kun bishaanota galaanichaatti galee waan haaressuuf achitti qurxummiin soonaan baay'een hin argamu. Kanaaf lafuma bishaanichi ga'ee wanti hunduu in jiraata jedha. Ameen ameen. Lafa bishaanichi ga'ee uumamni lubbuu qabu hunduu in jiraata jedha. Bishaan mana keessan jiru amantiin waraabbadha. Ani bishaan gaara araaraan waraaba. Amantiin. Inni asis bishaan. Inni mana keessanis bishaan. Isa mana keessaniin jiruuf isas jiru kan adda godhu Hafuurri Waaqayyoo irra boqochuun bishaan gaara araaraarra jiru kanarra hafuurri jireenyaa akkuma boqotee isa mana kee jirurras Hafuurri Waaqayyoo boqoteera. Ammaa kaasee ajajeera. Humna dhiiga holichaatiin bishaan isin qabdanii jirtan abiddaaf dhiigatti deebiseera. Abidda dhiiga. Abidda dhiiga. Abidda dhiiga bishaan kun. Abidda dhiiga bishaan kun. Dhiigi dhangala'u yeroo dheeraa yeroo bishaan kana dhugdu akka inni si keessaa dhaabatu ajajeera. Xaxariin kalee keessaa utaalee akka ba'u ajajeera. Garaacha keerra tiruu keerra isa jiru xaragee balleesseera. Bishaan kun abidda dhiiga abidda dhiiga abidda dhiiga abidda dhiiga. Yeroo bishaan kana dhugdan afaaniif funyaaniin fincaaniif sagaraan miicamee si keessaa akka ba'u ajajeera. Humna dhiiga Yesuusiin ammaa kaasee raadiyoo labaalabaas ammaa kaasee ajajeera. Ammaa kaasee ajajeera. Ammaa kaasee ajajeera. Humna dhiiga Yesuusiin yeroo bishaan kana dhugdu siree irraa utaalii ka'e ajajeera. Kiraanchii darbadhuu ka'e. Bishaanicha lafa jirtanii dhugaa. Dhugaa bishaanicha yeroo dhugdanii hamaan sin qabe sin keessaa ba'a. Aangoon du'aa. Garaacharra, kaleerra, harkarra, miilarra kan jiru ammaa kaasee ajajeera humna dhiiga Yesuusiitiin hiyyi bayi keessaa. Hiyyi bayi keessaa. Caraani bala qabsisi bayi keessaa. Bayi keessaa. Bayi keessaa. Bayi keessaa. Bayi keessaa. Humna dhiiga Yesuusiin ajajeera ammaa kaasee. Ajajeera ammaa kaasee. Ajajeera ammaa kaasee. Bilisa baa dhiiga holichaatiin. Ameen, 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 ameen. Waaqayyoon guddaa galateeffanna. Dubbii guyyaarraa tureef, dhuga baatii tureef, fayyina tureef, ulfinni Waaqaaf lafarratti isaaf haa ta'u. Akkasumas hordoftoonni TV Araaraa sanyii keessan gara maasii Waaqayyootti facaasaa. Harka guutee kan facaasu harka guutee ammata jedha macaafni. Maqaa Yesuus Kiristoos hojjetaa Waaqayyootiin eebba Abrahaam, eebba Siyaaq, eebba Yaaqoob gara keessanitti ajajeera. Eebba Abrahaam, kan Siyaaq, kan Yaaqoob. Yaa qilleensa eebbaa, qilleensi fayyinaa, qilleensa araaraa sina barbaadu. Liqeessi malee hin liqeeffatin. Liqeessi malee hin liqeeffatin. Humna dhiiga Yesuusiin. Ameen, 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 ameen. Waaw! Keessi keessan galataan guutu. Keessi keessan Waaqayyotti gammadu. Gooftaa isa galaan hin daangessine. Isa fayyisuuf humna qabu. Gooftaa dhuga baatiin amma dubbise kana hundumaa isaa namoonni mana isaanii ta'aniiti kan fayyan. It's amazing. Waan nama ajaa'ibsiisudha kun. Namoonni mata duree adda addaa caaftanii asitti argitan ajajeera. Humna dhiiga holichaatiin iyyi keessan dhagahamu. Feesbuukiidhaan, Araaraa TVdhaan mata duree keessan kan ergitan caaftanii bilbilaan ajajeera deebiina dhufu. Ajajeera deebiina dhufu. Ajajeera deebiina dhufu. Ajajeera deebiina dhufu. Haleluuyaa. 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 Haleluuyaa.
siyaa galateeffatu arrabni koo siyaa galateeffatu jireenyi koo siyaa galateeffatu galgalli koo siyaa galateeffatu hafuurri koo namantaa jedhee anuu itti yaanne Yesus koo garuu lafatti nannifne narraa dabarsitee baricha boo'icha har'a fayyeetanoo dhaabbadhee ililcha narraa dabarsitee baricha boo'icha har'a fayyeetanoo dhaabbadhee ililcha siyaa galateeffatu hafuurri koo siyaa galateeffatu jireenyi koo siyaa galateeffatu hafuurri koo siyaa galateeffatu galgalli koo namantaa jedhee anuu itti yaanne Yesus koo garuu lafatti nannifne narraa dabarsitee baricha boo'icha har'a fayyeetanoo dhaabbadhee ililcha gaddaa kan jirtan naasuu keessa kan jirtan du'aan marfamtanii kan jirtan sagaleen galataa sagaleen ilillee mana kee galeera humna dhiiga Yesuusiin ajajeera humna dhiiga Yesuusiin ajajeera humna dhiiga Yesuusiin ajajeera humna dhiiga Yesuusiin ajajeera galati ilillee mana kee galeera ammaa kaasee ajajeera eebba Abrahaam kan si akka Yaaqoob humna dhiiga olichaati koronaa vaayirasii fadheera humna koronaa vaayirasii fadheera rukuteera qilleensi biyya kana abiddatti haa ta'u araarri nagaan saba kee irratti ta'u dhiiga olichaan ameen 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 shaaloo